Icciitiiwwan sirna jaarsummaa gaazexeessituu Moonet beeksisaa fi moodel Feenet Gammachiis isin biraan geenya. Egaa sirni jaarsummaa yookaan kaadhimaa shamarreen kana lamaanii ijoo sooshaal miidiyaa ture. Maaltu ta'ee maaltu duuba jiraa maaltu dhugaadhaa maaltu immoo dhugaa miti kan jedhu kan isin biraan geenyu ta'a. Keessattuu sirni jaarsummaa Feenet Gammachiis ijoo sooshaal miidiyaa ture. Egaa akkuma si yaadattan sirna jaarsummaa Feenet Gammachiis irratti makiinaa miliyoonii 60 warra isheetiif bitamee ergameera kan jedhutu ajandaa ture. Inni biraan immoo qubashii arfanuu irratti warqii maraa naquudhaan akkasumas immoo morma ishee irratti warqii hedduu diruudhaan ajandaa sooshaal miidiyaa ture. Akkasumas immoo sirna jaarsummaa gaazexeessituu Moonet beeksisaa irratti warqii giraama 50 itti uwwisaniiru. Egaa sirnoonni jaarsummaa kun bara kana keessatti sirnoota gatii qaaliidhaan raawwataman jedhamanii ajandaa sooshaal miidiyaa ta'aniitu jiru. Egaa qophii kana guyyaa har'aa qindeeffannee isin biraan geenya. Qophii kana keessatti waan raajii fi waan dinqii hedduu dhageessu. Sirna jaarsummaa Feenet Gammachiisiitii fi gaazexeessituu Moonet beeksisaa isin biraan geenya. Qubee miidiyaa subscribe, like, share gochaa yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qooda. Qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Sirnoota jaarsummaa shamarreen lamaan kanaa keessatti wantoonni hedduu jaalatamanis ni jiru. Akkasuma wantoonni komii kaasanis ni jiru. Sirnoonni jaarsummaa shamarreen kana lamaanii sirna jaarsummaa yookaan kaadhimaa fakkaata osoo hin taane sirna cidhaa fakkaata. Wanti hundi guutuudha. Sirnoota jaarsummaa kanarratti wantoonni komii kaasanii fi jaalataman danuutu ture. Wantoota jaalataman irraa yookaan sirna jaarsummaa gaazexeessituu Moonet beeksisaa irratti wanta aadaa duudhaa wanti takkittiin wanti hafeen jiru. Egaa akkuma beekamu Moonet beeksisaa gujiirraa dhufaniitu kaadhimmatanii. Warri gujiirraa dhufanis akka aadaa tuulamaatti qoratanii maaltu barbaachisadhanii waa maraa naqatanii sirna sana keessatti waan nama jechisiisu waan ajaa'ibaa danuu raawwataniiru. Sirna jaarsummaa Moonet keessatti komiin baay'een yoo ka'uu baatellee kan Feenet Gammachiis keessatti garuu komiin hedduun ka'aniiru. Akkasumas immoo caalatti ijoo sooshaal miidiyaa ta'eetu ture. Jaarsummaa Feenet keessatti irra caalatti wanti komii kaase dhimma konkolaataa miliyoona 60ti. Namoonni hedduun kaan qoosaa godhatanii gariin immoo dhugumattuu aadaa fi duudhaa hawaasaa yaadda'anii kan komii kaasaa turanis ni jiru. Konkolaataa miliyoona 60 bitamee warra isheetii ergame kan jedhu danuu haasa'ame. Taateewwan sirna jaarsummaa Feenet irratti raawwataman keessaa dhimmi konkolaataa kanaa dhugumaan bitamee maatii Feenetiif ergame moo sobadhaa kan jedhu irratti namoonni hedduu wal mormaa turaniiru. Dhugumattuu makiinaa miliyoona 60 maatii Feenetiif gurbaan kun bitee erge intala moodelii kana kaadhimmate moo gariin immoo lakkii sobadhamoo kan jedhan walii wallaalanii sooshaal miidiyaa kanarratti wal mormu. Gariin dhugumattuu konkolaataan kun bitamee ergameera jechuudhaan yoo irraa dubbatan gariin immoo lakkii sobadhaa jechuun dubbachaa turaniiru. Dhimmi kun dhimma danuu mormisiisaa ture. Haa ta'uuti garuu warqiin quba harkaa fi morma isheetti dirame komii kan kaase miti. Warqii mormaa fi qubatti wal diruun kun durumaa kan baratame waan ta'eef sun baay'ee ajandaa hin turre. Garuu immoo konkolaataan maatii Feenetiif bitamtee ergamte jedhamte caalatti ijoo dubbii ta'eetu jira. Shamarreen kun lamaan maaliif gatiin isaanii qaalii ta'e? Sagantaan cidha isaanii yoo maaf akkas ajandaa ta'e jechuun keessaniin oolu. Dhugumattuu shamarreen kun lamaan shamarree gatiin isaanii qaaliidha. Akkuma isin beektan Moonet beeksisaa gaazexeessituu cimtuu fi dubartii jabduudha. Akkasumas immoo moodel Feenet Gammachiis moodelii cimtuu bareedduu miidhagduu jabduudha. Feenet hojii moodelingiidhaan cinatti
mana dinzaayinaa mataa isheetti qabdi. Dalagaa mataa ishee moodeelii cinaatti kan hojjetattu turte. Akkasumas immoo gaazexeessituu Moonet beeksisaa OBN hanga shawuu mataa ishee hojjechuu irratti argamti. Shamarroonni kun bifaanis miidhagoodha, akkasuma amala qabeeyyiidha. Shamarroonni kun gatiin isaanii dhugumattuu imalaaf kan jedhanis ni jiru. Sirna jaarsummaa moodel Feenetiin wal qabate yaadonni garaa ni ka'u. Yaadota ka'an keessaa tokko qabeenya qabataanaan waan barbaade yoo ishiidhaa godhe, waan barbaade yoo itti uwwise, huccuu warqii maatii ishiitti yoo uwwise, maatii ishii maraafuu yoo konkolaataa bite maal namoota kaan galche, maaliif irraa dubbatanii ajandaa taasisanii kan jedhanii yaada isaanii kaasanis danuudha. Gariin immoo qabeenya qabaataniif hanga barbaadan nama addaa ta'aniif duudhaa fi sirna hawaasaa cabsuun sirrii miti yaada jedhutu jira. Egaa yaadonni gara lamaan iyyuu ka'an yaada mormisiisudha. Gariin duudhaa hawaasaa falmuu, gariin immoo akkuma qabeenya qabdutti sirna barbaadde gaggeeffachuu dandeessaa yaada jedhutu ka'a. Egaa kanaan wal qabate yaaddi namoota hedduu tokko miti. Egaa akkuma beekamu duudhaan hawaasaa akkuma naannootti haa jiraatu iyyuu malee sirna cidhaa irratti namni waanuma qabuu fi waan humna isaa yeroo godhu ni mul'ata. Cidhi nama maraayuu wal fakkaata jechuun hin danda'amu. Sirni jaarsummaa moodel Feenetiin yaada mormisiisaa kaasus bifa hawwataa fi miidhagaa ta'een gaggeeffameetu jira. Egaa cidhi isaa immoo cidha akkamii akka ta'u tilmaamuun nama rakkisu. Sirni jaarsummaa kunuu cidha fakkaata. Akkasumas sirni jaarsummaa gaazexeessituu Moonet beeksisa haala miidhagaa hawwataa ta'een akkasumas duudhaa aadaa hawaasaa eegeen sirna gaggeeffamedha. Ta'iiwwan sirna jaarsummaa gaazexeessituu Moonet beeksisaa irratti ta'an namoonni hedduun kan jaalatanii fi kan dinqisiifatanidha. Akka aadaa fi duudhaa hawaasaatti sirna gaggeeffatamee fi sirna jaarsummaa Moonet namooti danuu dinqisiifataniiru, hedduunis jaalataniiru. Egaa kan Moonet kaadhimmate ilma gujiiti. Sirna jaarsummaa Moonet irratti Moonetiif warqii giraamni 50 itti uwwifameera. Sirna kanarratti akkasuma daara baasaan raawwataniiru. Huccuu maraa akkuma aadaa fi duudhaa kaleessa turetti sirna Moonet irratti wantoonni gaggeeffamu martisaayyuu jaallatameera. Sababiinsaa ishiin beekamtuudha, gaazexeessituudha jedhanii waan addaa tokko gochuudhaaf yaalle. Akkuma aadaa duudhaa ganamaa Oromtichaatti safuu fi duudhaa jiru maraa qoratanii gujiirraa bahanii dhufanii dirree Tuulamaa irratti Moonet kaadhimmataniitu jiru. Sirna kaadhimmaa sanarratti taateewwan ta'an marasaayyuu namoonni jaalatanii reaaktii bareedaa irratti gaggeessaa turaniiru. Baay'ee jaallatameera jechuudha. Qeeqaawwan Moonet irratti cidha ishiitiin wal qabatee ka'an ani hin dhageenye. Haa ta'uti garuu kan Feenet namoonni tokko komiiyyuu kaasan malee dhugaa dubbachuuf sagantichi sagantaa bareedaa fi miidhagaa hawwataa ture. Egaa cidhi jarreen kana lameenuu fuulduratti ta'uudhaaf deemaa jira. Cidha kanarratti immoo taateewwan akkamiitu ta'ama kan jedhu hawwii guddaadhaan sagantaa eegamaatii jirudha. Shamarreen kun lachuu miidhagoodhaa, babbareedduudha. Yoo dhaabbatan dhaabbiin kan irraa tolu, yoo kolfan kan kolfirraa toludha. Garuu immoo wanti nuti beekuu qabnu shamarroota kanatti waanuma miidhaganiif qofa qarshiin amma kanaa itti bahame waan kaadhimaman natti hin fakkaatu. Egaa bareedinni namaa dhaabbii qofa miti. Bareedinni namaa wanta namni sun guyyaa guyyaatti gocha inni godhu akkasumas immoo amala namaa waliin kan wal qabatudha. Walumaa galatti sirni jaarsummaa shamarreewwan kana lamaanii sirna jaalatamoo fi dinqisiifannaa bara kana keessatti argatanidha. Akkasumas immoo namoonni hedduun kan yaada irratti kennanii fi sirriitti sirna jaarsummaa cidhaan ol dhageettii argate jechuun ni danda'ama. Egaa jarreen kun lachanuu waan nama miidiyaa ta'aniif malee cidhoonni nama biraa immoo kan kana caalaa wanti ajaa'ibaan irratti raawwataman jiraachuu danda'a. Akkuma beekamu Moonet gaazexeessituudhaan, Feenet immoo moodeeliidhaan hojii moodeelii hojjetti sooshaal miidiyaa kanarratti ni beekamti. Kanaaf sagantaan jaarsummaa isaanii ijoo sooshaal miidiyaa ta'e malee
wantoonni ajaa'ibsiisoo danuun waan kana biraas ni jiru. Egaa hicciitiiwwan sagantaa isaanii duuba jiru hedduunsaa jabina shamarran kanaati. Shamarran kun lamaan otoo jabduu ta'uu baatanii miidhaginni isaanii qofti gatii guddaan haala kanaanitti ba'ee ajandaa sooshaal miidiyaa hanga ta'anitti hin kaadhimaman ture. Egaa hicciitiiwwan shamarran kana duuba jiru akkasumas immoo dandeettiin isaanii maal akka ta'e sirriitti qorachuun barbaachisaadha. Akkuma isinitti hime jarreen kun lachuu ogummaa mataa isaanii qabanidha. Biizinasii mataa isaaniillee shamarroota qabanidha. Egaa shamarroonni keenya hedduun shamarroota kanarraa waa baay'ee baratu jedheetan amana. Egaa qophii keenya har'a feenetii fi moonet irratti xiyyeeffate kan hangammaa turedha. Cidhi isaaniitiin immoo nu haa ga'u, cidhi isaanii cidha milkii haa ta'u, cidha isaanis of galaniin jedha. Egaa qophii keenya hanga ammaa ture kan dhimma isaan irratti xiyyeeffate gara fuulduraatti immoo qubeen miidiyaa oduu fi odeeffannoo waayitaawaa qabatee waan isinii dhufuuf isin immoo miidiyaa kana sabiskiraayib laayik gochuu hin dagatina. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qoodaa isiniin jenna. Horaa bulaa deebanaa.